اللهم صل على محمد وسلم. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بلوغ المرام، بلوغ المرام، بابا. باب الهبة. بابا كنات دبنا جد، باب الهبة والعمرة. عمرة اللي والرقبة. والرقبة، عمرة جتشو هكا jirtu itti fayyadame. والرقبة jechuun du'a walirra eeguutti jirra. Guyyaan ammoo ka jedhu guyyaan 16ffaa jiini lammaffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lamaa irraa darsii deemtu jechoodha. Itti dhiyaadhaa jedhe. Haaya, achi irraa baaba irraa hadiisa gamaffaati. Lamaffaa. Hadiisa lammaffaa irra jira. Hadiisni ammoo gamaffaa. 900. 921ffaa jechoodha ka shufeeraa irratti naaf. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: عبد الله بن عباس الراسي وديس ربي سلمين الرها جالته رضي الله عنهما قال نجد: قال النبي اللهم صل على محمد وسلم. قال النبي كما ربي نجي: العائد في هبته. العائد إني ديبئاتي في هبته، كنا إسا نما واكن كينا ديبس نم نجي. العائد في هبته، وان كني تير ديب إبالو تولنا أولو دي ديكاتي نمني كنت ديبي جي. كالكلب. Akka sareetii jedhe. Saree hin beektanii warri saree qabdan haqqiftee kaatee jala fiiddee guuratti haqqi isaa san. كالكلب يقيء. كالكلب akka sareetii je يقيء ka haqqisu sareen sun. ثم يعود. ثم eeganaa ka haqqisaa sanitti haqqee sanitti deebi'ee nyaatu. Sareen dhiiftu beek, haqqifteetuma nyaatti. Eessaa garaana baatee na biraa deemuu edda jettee as deebifte. Namni kennaa kennee itti deebi'u akka nama sareetii jedhe. Fakkeenyi saree islaamaan ta'u. ثم يعود في قيئه. ثم يعود eeganaa ka deebi'u jechoodhaa في قيئه haqqee isaatti ka deebi'u, haqqisaa isaatti ka deebi'u, haqqisee keetti akkas jechuun namni waa kennee kee kennaa sanitti deebi'u. متفق عليه. حديث كان بخاري مسلم توديس. وفي رواية للبخاري: رواية بخاري تاتي كيستي: ليس لنا. ليس لنا نوفنتان. مثل السوء. مثل السوء، فكيني همان نوفنتان جي، فكيني همان نوفنتان. الذي يعود في هبته. الذي إني سنو يعود كديب جيتشودا في هبته، كنا إساتي كديب كني كيتي كديب جيتشو. كالكلب يقيء. كالكلب akka sareetii je يقيء ka haqqisu sareen sunu أي. ثم يرجع في قيئه. ثم يرجع كديب في قيئه حق إساتي. Namni islaamaa fakkeenya badaa miti, fakkeenya sareef harreetti hin fakkeeffamu. Waan kennite muradhuutuma ofirraa baasi, ittiin deebiin. وعن ابن عمر وابن عباس رضي الله تعالى عنهم. ربي سان الراها جالته. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. عن النبي كما ربي الرازي وديس. قال: قال نجد: لا يحل. لا يحل حلال انتوج. لرجل مسلم. قربا مسلمات هو نك في اللي اتو كافر هراوي حرام حلال بيك ان ولد مولي. أن يعطي العطية. أن يعطي كنون كنه وجهته كنا تك كنه. ثم يرجع فيها. ثم إيغنا يرجع فيها كيسي كيسد ديبي آتني أبا نمون دندي. إلا الوالد. أبا مالي أبان كنه كي رافضته دندا. فيما يعطي ولده. وان الموزاتي كن رافضته دندا أجل. رواه أحمد والأربعة. رواه أحمد جتوني والأربعة يوسف سفيان والأفريان أبو داود ترمذي نسائي إيه ما شاء الله هاي عندك تنا سن اللي غركيس. نعم. وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم. حاكم اللي سيقته. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قالت نجت عائشة راسي وديسا ربي سر جالته كان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. ارجمان ربي نتأي يقبل الهدية قماتا كفرة تأجي قماتا نما في دوتنا قماتا كفرة تأي رسولي ويثيب عليها. أمو هركا اللي نما قلت هركا وفي هركا نما نياتين تاو نمني وتقو هدية سيفيدة اللي هدية في دوفي قبل. رواه البخاري. بخاري توديس. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال نجئ وهب رجل قربان توقع رسولي هركا نما ديبس وارقي رسولا واكن قال في ديب لرسول الله اللهم صل على محمد وسلم. رسولا قال في قال كني يا رسول الله أكنا مسايا ديتي بيجي يرو كنو آيا ناقة قال كني رسولا فأثابه عليها إسير رجالة قالشيج رسول الله إيجني واقول إيه في هركا نمانيا تنتاو إذا ندي هركا كفاليه نم واسي قول تك وما قبضوا واقول إيه بتلي يوهم نتنتلي سنجينا قبضون تهادو تهابوا نمني واولي كن والجالة تهادوا فإن الهبة تنسوا نلوك افتيجي بس كان نم كيسالوك افتيجي. نعم. فقال نجي رسول الله هركا ديبسي في رضيت نرى جالتي جرين. قال لا إن جالن نجي إداتو في دابك جالتي جنان إن جالن نجرين. فزاده أي قال لما قلت رضيت جدين. فقال رضيت جالتي جدين نو جدين أبانا. قال لا إن جالن جدين إدم فتوف كني فتقرا. فزاده صدي قديف. فقال رضيت جالت جدين. فقال نعم. أما جالت جدين رسولي لمو لا قال توك كني صدي فرته رسولي مال جيبودا حديث براكيسن warri ebalu akka waan aan kenninee jedhe nama gadi jiraa beektan kennaa tanallee warra irraa fudhatan qabani beek gaarii azaa si godha si bahu si dhoogee akkana si godhee warri ebalu akka waan aan kennine ammaan booda kutubaa keessa gorfata hin jiru akkasi namni warrummaan gariin warri isin beektan waa kennee ka'ee akkana godhee fi bee akkana godhee yoo hattaa sagalee mana isaatti waa assalaamu alaikum ebalu argite kunoo ammaa tana mana kiyyaa waa nyaatee bahe gaarii oduu miliyoonallee ofirraan dubbatu warri ebaluu akka waan aan kenninee jee rasuulli gurbaan gaala tokkicha kennee keessa gaala sadii irraa fudhate rasuulli irraa. Naam. رواه أحمد وصححه ابن حبان. أيه. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. العمرة العمرة جتشو باب عمرة برسنيني عمرة مالجن بور بلوغ برسيسو بستار جراس مرتنو العمرة حاجة جرتو تفيدم جاني وانا ما كنو يوكن نمنا تكوفا أبو حاجة جرتو كيس ستار لو ويسي كنني حاجة جرتو الماء دوك عمرة جتشو حاجة جرتو دوك جاني يونا ما يوكن حاجة جرتو كيس ستار يعني فنا منا ورئيس فوري على باطن منا فنا ما إجارتني كيس ستار حاجة جرتو أنا ما كنو isin mana namaa keessa teettanii kan dhuftanii jirtanii biyyatti abboo akka jirtu keessa taa'e. العمرة لمن وهبت له umraa yoo haga jirtu keessa taa'e waan biraan dubbanne kam abbaa kenname san yoo ammoo gati jirtu naa deebita ka abboo keessa taa'e jirtu yoo ati duute naa deebi'a yoo jee malee yoo maqaa uduudheen abboo haga jirtu keessa taa'e si kenne لمن وهبت له نمو مساكن نمتيتات. متفق عليه. بخاري مسلم توديس. ولمسلم مسلم ابن جرا أمسكوا عليكم أموالكم horii keessan ofirra qabadhaa horii keessan hin facaasinaa jechuu yoo umraa haga jirtu jettee kennite abboo siif haa taatu si'ii fi hortee teetiif illee jedhii kenni malee horii keessan hin facaasinaa horii kanallee akka hin facaafne. ولا تفسدوها. ولا تفسدوها هم بلسنا جدي هوري كيسن. فإنه من أعمر عمرا. فإنه شان من أعمر عمرا نمنا جرتك جاني كنني في. فهي للذي أعمرها. كما هذا جرتك تفيدم جاني كنني في تاتي جد. حيا أو ميتا. حيا جراتو أو ميتا دؤو جتشو يودو إنه هتف كيسدان جتشو. ولعقبه. بودي ساتيف تادا وردالي تدان. أيه. وفي لفظ. لفظ براك ست جتشو دا جديني. أيه. إنما العمر. عمران جد هذا جتو تفايد مين جد عمره جتشونا عمري تنتي أفا أرموتين دي عمري مامي. Slowly Jal, you know he says that, huh? إنما العمر. إنما العمر هذا جرتو تفيدم جتشون سن هذا جرتو جتشو إنما العمر عمره جتشون عمره جاني هذا جرتو فيدم إنما كنو سني التي أجازها كرسولها يا متتميت التي أجازها رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. كرسول سيسن هايمه أن يقول جتشو داج هي لك. هي لك إذن سن سيفتاتو داجتشو ولعقبك. بودك في اللي تاتو دا وربودك يجرو في اللي تاتو دا جتشو دا. فأما إذا قال. فأما أمو إذا قال يروجي هي لك. إسين سيفتاتو دا يوجد ما عشت. هم جرتو. فإنها ترجع. إسين ديبتي جد إلى صاحبها. غير أباك إنه كن جتش إنوتي قول جابر جتش جابريتي جابر توكجت. جتش جابريت حديث هنين أوديس جابرو أي جابر جرو جابر سنتي آية. ولأبي داود والنسائي. أبي داود نجر نسائي في الليل جراجة. لا ترقبوا. دعاء ولي إيجنا هوري مكان كي نتيها كأني دوب والإيج يا ربي نمشي هورينا كأني كنا نجلا أجز فجأة إني هل كان ليلي صلاة أكورين كنا هب ماني ساكنا هب كنا وري الله يوم بيوم الإجارة وبليسو مان له إجارة تدبي أركتومي خجرو أبونا أجار جاي وبليس إرجع بليس إيه ساس ما سيبه خجان ما أس بلبلتان إجت جان كمني نأجاري جد إيه كأني دعاء ولي تيجانو يا ربي نجلا أجزي. ولا تعمروا. عمر الله ولين كننا جي عمر الله هذا جرتو تفايدم جاي يو كني تنما غزابا إيه مال جنري كسم جنة كما نمشي وكنا نيف جتو كما إسحاق نيتا يو دويل يو جرات يو دويل جتو مال يو دويل ورمدالو اتان ون كم أما نمشي توكو كنا إننتو هرت مسات فدته جتو نعم هذا جرتو تفايدمي يونا ندب أجئ مكان نومني أبوك جرتو تفايدم جئ تكن وني تدبتو فنجرو وفما تفايدمي yoo ka kennanii sun du'ellee ilmaan isaa fudhatte. Ha eessan deebi yoo inni naa deebi'aa jalan kennu. Abbaa haqa jirtu nyaadhu jedhee nama kennaami kun fayyadam jedhe. Hin deebi'u. Yoo kaan gizema kennu abboo haga itti fayyadami naa deebistaa yoo jedhe yoo ammoo haga jirtu itti fayyadam jedhe. Wanni yoo inni du'e deebi'uuf hin jiru yoo du'e illee ijoollee isaatti dhaala jechuudha. Naam. Faman arqaba shay'an. Namni du'a walitti eeguuf walitti kenne jedhe. Aw a'mara shay'an. Haga jirtu fayyadam ka jedhe. Fahuwa liwarasatihi. Liwarasatihi jedhe kun oolaan namicha isa dhaalutu fudhataa jedhe ka kennameef kun nama isa dhaalu fudhata. Hin taatu. Yoo dura gizamatti kennu naa de abboo waan kan haga jirtu fayyadamu yoo ati duute haa naa deebi'aa yoo korteetii deebi'a yoo jalan hin kaanne abboo haga jirtu fayyadam jedhetu biraan hin dhaan ittiin deebu jechuudha. Naam. وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال Qaala ni jedhe. حملت على فرس. Hamaltu ni baadhadhe alaa farasin jechuun fardarra baadhe jechuu akkam farda kana namaa kenne jechuun makiinaa konkolaataa ma bitee konkolaataa yoo isaanii maali fardaa beek gaala fa'a geejjiba aadaa muka baraati fardi geejjiba aadaa muka baraati ka aadaati ni baadhadhee jedhe Umar fardarra baadhadhe jechuun farda kenneefii jedhe. في سبيل الله. Karaa rabbii keessatti amma kun mobaayilii tana eessa hiitanitti isin meeta minita tunillee waqfiimi waqfiimi tunillee lama taateetti beeka waqfiimi waan kana itti deebi'uun qabu jechuu abbaan osoo shilingii takkatti innillee ka bitu ta'e itti deebi'uun qabu. Dabarsuu qaba of bira kama darsisa ofu dabarsuu qaba malee yoo ofii harka qabee wanta darsii haa deemtu jee malee ofitti fakkeenyaaf harka qabateeti darsii tanaan bakka isin jirtu jala deemsisee oofuu danda'a ofii qabatee darsii yeroo sun keessatti fayyadamuu danda'a ammoo tiyya jedhee ta dhuunfaan gurguratu illee hin danda'u yoo namoonni illee mallaqa gurguratu illee hin danda'u jechuudha. Waqfiin deemaa miree ustaazni qofaatti fayyadama. Namni itti kennan sun illee maal godhu nama dhuunfaatti fayyadamuu miti darsii tanaa oofaati yoo dhuunfattiin galatee ka taa'u taate hin taatu inni illee maal ta'uu qaba waraabaatuma dabarsaa yoo fedhe namatti illee bilbilataa isiin dabarsuu qaba tajaajila isii ta'uu qabdi jechuudha. Dabarsu yoo ofiin barsiinnee galatee fudhatee manatti hin galu. Kanaafuu yoo ammoo darsii dhiisee irraa inni illee ka kenne sun itti fayyadamaa ammoo tajaajiluu ni danda'a beeku inni tokko eega waqfii godhe maal godhe itti fayyadamaa illee tajaajiluu danda'a akka haraamaatitti hin dheessu hin fayyadamu yoo namatti illee dabarse nama waan akkasii dalagu dabarsaa deemuu danda'a yoo amma nama tokko kennanii abbaan sun dhuunfaa godhateeti haala hojii deeme hoo hin taatu akka nama haqqisee haqqee nyaateeti. Naam. فأضاعه صاحبه. Saahibni isaa laal itti kennee gaala farda kenneefi jennaani huqqisee isa hadiyyoomsee jedhe gurbaan kennaniif. Ati eega itti kennite rakkoon garaas nyaata beeke horiin tokko namaa kennitee namni sun huqqisee isa hadiyyoomsee waan nyaatu isa dhooge. Garaa nyaate Umariin argee fardi ka keessa garaan keessa badee huqqatee foon fixate. Loon gammoojjii keessatti bonni qabe akka ta'e argitaniimi. Umar inni arge farda isaa ka jaalatu namaa kenne beeku. فظننت ni herregee jedhe Umar. أنه باععه. Namichi kun farda an kenneef kun ni gurguraa herrege. Maali gurguraa herrege? Biruqsin. Rakasha gurgura rakashnillee afaan kennaami afaan arabaatinillee biruqsin. Namichi an farda kenneef kun rakasha gurguraa yaade herrege Umar. فسألت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. أكست انتين لال صحابان قافت رسول قافت يا رسول الله فردك يا كرا ربي كيسا كني قربان هدي يوم سي ركشا قرقرو أولو جاء رسول قافت عن ذلك سنرى. فقال نجي رسولني لا تبتعه. إسان بتين جدين حتى بتانو لا تبتعه إسان بتين. وإن أعطاكه بدرهم درهم تكتين لي ونسيكن حتى ركشا كيسان لي yoo inni shilingii takkatti keenyaatiin illee akka birrii takkatti Itoophiyaatiin illee yoo inni diraama takkattiin illee si gurguraan bitinii jedhe ati waa sadaqatteetu bittee jennaan bittammaan sunuu akka waan itti deebiteeti. الحديث hadiisatti guutii jedhe maali akka nama haqqisee haqqee nyaatee waan sadaqattee bituun nama isa irraa hin dandeetu laal bittammaanu. متفق عليه. بخاري مسلم توديس. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال نجد تهادوا. Tahaaduu gumaata waa walii kennaa. Taxaabbuu. Wal jaalattanii. Namni waa walii kennu wal jaalata. Islaamni wal jaalata. Tahaaduu tahaabbuu. Addunyaa kana keessa bee namni akka islaamaallee waa sadaqatu hin jiru. Kaafirri utuu akka waa qabeenya qabuutiin waa sadaqatu walitti waan kennu beeka. Miski arja jechuun namni islaama. Tahaaduu walii waa kennaa. Tahaabbuu wal jaalattanii. Ka ufii kennu kama ufii kennu hin ta'uu jedhaan jirru kunoo karaa rabbii kenna keessa kennee bituunuu shilingii dinaara takkatti hin jennu waan sadaqatte deebitee hin bitan. Masgiida ee ilaal waan ajaa'iba masgiidaafuu kennaa nama horii san bitatu jira. Akkasiin hin taatu waan sadaqatte. Sanii miti gabaayyuu miti gabaa gadiinuu rakasaanuu bituun hin taatu yaati gatii gabaa guddoo san jetta. Mallaqa xiqqoon illee osii kennan hin bitattu waan sadaqatte. Abbaa sanirraa. Yoo jijjiiramte. Tatanteen maa rakkoo maal qaba? Sadaqaan zakaan nama afurii halaala taati hin jenne. Nama akkamiiti taajira waa yoo inni mallaqa ofiitiin bitate. Yoo ammoo miskiinni itti sadaqatanii hadiyyaa kenneef. Waa hagam lakkoofne dabala. Ta nama biraa bituu dandeetta ta'e hin dandeettu. Ta nama biraati waa rakkoon qabu. رواه البخاري. بخاري توديس. في الأدب المفرد. كتاب أدب المفرد. إن بيتني كتاب أدب المفرد. وأبو يعلى. أبو يعلى اللي. بإسناد حسن. سند حسن جد. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال. قال نجد. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. تهادوا. تهادوا ولواكنا. زومين اللي انجرون. فإن الهدية. ولواكنون تني. تسل السخيمة. وانا جاباني لقافتي تسل السخيمة. جبانسا لقاستي جد وانا جايبا. جبانسا لقاستي. رواه البزار. جبانسا نما كيسا لقفتي كنانتو بزار تو ديسي. بإسناد ضعيف. سند لافا أما حكمنا كسم تهادو تحابو جتون أدب المفرد كيستي تهادو تحابو جتون والجالة جتون جبانسا لقمني والجالة جبانسا كيسا فاري حديثة كن ضعيفة وكما دبرسني صحيحة دبرسني. نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. قال نجد. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. يا نساء المسلمات. يا نساء المسلمات يا ألا دبرتوتا. لا تحقرن جارة. هن تفتين جد أولتين. لا تنوى تفتا ولا بيك. وان كان أولا ما جنة كنين مكان نبدا. أولتين أولا أن تفتيني جد تواكني تبيكا. لجارتها. أولا سيتين تفتين. ولو فرسنشات. ولو فرسنشات. osoo man'eere eellee taatee kun tagara kottee gadaantu isima affeelii foon bishaan galchi ergiif tammaan kennituun tuffatiin jee rasuulli alayhi salaam waa kennuu tuffattii beekaa jarri waan ajaa'ibaa dhiirri hajaa isaatii miti. متفق عليه. بخاري مسلم تو ديسه. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال. قال نجد. من وهب هبة. نمي كنا تككن. فهو أحق بها. إساتو اتحاق آجر نمي كنا تكونا ما كنجد. إساتو اتحاق. ما لم يثب عليها. yoo namichi waa kennaniif suni galata nama galata hin qabne taate abba waan kiyya naa kenna jedhanii dhaqanii fudhatuu danda'anii jedha ammoo hin jirtu inni akkasii. رواه الحاكم. حاكم توديسي جد. وصححه. صحيح قتي جد موقوف عمر مالي رسول الله صبر. والمحفوظ من رواية ابن عمر عن عمر. عمر الرجل روايان. قوله. جد عمر يتي جد. باب اللقطة. آية.